Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota fi daawwattoota kabajamtoota koo jarra jirtu bakka jiraattan bakka jirtanitti nageenya rabbii kan dhuma hin qabne sanirra haa jiraatu jecha maashaallah tabaarakallaa bakka jiraattanii dhiifamaa hordoftoonni koo warroon amantii biraa hordoftan nagaa isin gaafachuu hin daganne jarra jirtu bakka jiraattan kan kaaba kibbaa kan biyya alaaf biyya keessaa hundi keessaniyyuu bakka jiraattan isiniin jecha maashaallah baga jiraatanii ammallee rabbi si waliyyaa jiraatu siniin jecha inshaallah har'aa maal qabattee dhuftee jechuun keessan hin oolu har'aa wanti nani qabadhee dhufe waan xiqqoo natti toleennaan siniif fidee dhufe innis waan ofii kootii hojjedhee argeedha. እና እነዚህ maali yoo jettan akkaataa garuu osoo wanta isinii fide yookiin dura isinitti himin laayik sabskiraaybii gochuu maal deeftan viidiyoo koo hundayyuu laayikii naa godhaadha sabskiraaybii naa godhaa viyuu naa godhaa namni hin laala malee laayikiin godhu kanaafuu laayikii naaf godhaadha maaliif laayikiin viyuurra laayikiin baay'ee barbaachisaadha. So kanaafuu laayikii gochuu dhiisinaadha. Gaaffii yoo qabaattan illee koomentii jalatti naaf barreessuu hin dhiisinaa isiniin jedha. Maaliif koomentii keessan ilaale anillee yeroo tokko tokko deddeebi'ee dhufaa isiniin jedha. Gamanumaan akkaataa har'a wanti hin qabadhee dhufe akkaataa deenaatii itti hojjetan keessattuu namni ijoollee baay'inaan qabdan yookaan maatii qabdan deenaatiin baay'ee bareeda ijoolleedhaaf yeroo hojjettani akkaataa deenaatiitti godhanan isin agarsiisa. Turtiin keessan hanga dhumaana waliyyaa ta'u viidiyoon koo isinitti tole yookaan immoo yoo hojjettanii itti gammaddan laayikii gochuun dagatinaadha. Gamanumaan koomentii naa barreessuun dagatinaadha. Dhiifama isiniin jecha viidiyoo yeroo waraabuu waan waraabu san agarsiisu malee ofiif sirriitti mul'achuu dhiisuu hin danda'a. Sababa saniifuu dhiifama naa godhaadha. Amma inshaallah gamanumaan kara kushinaa deemne hojjedhee isin agarsiisa. Warri ijoollee qabdan wallaahi baay'ee tokko bareeda ijoollee keessaniif shaayii wajjin ganama baay'ee tokko bareeda hojjedhaa fi kennaa fi isiniin jedha. Akkasuma hordoftoota fi kabajamtoota daawwattoota koo viidiyoo koo laayik sabskiraayib gochuun dagatina. Gamanumaan kara viidiyaatti isin dabarsa. Akkasii hordoftoota fi kabajamtoota koo walitti deebinee jirra. Kunoo daqiiqaa hanga barbaadan yookaan daakuu duqeetii sukkaara kaameraa itti godhanna yookaan hirshoodha. Sukkaaratti godhanna sukkaara malaagaa lamatti goona. Haliiboo daraatti goona. Haliiboo daraa kan niidoo malaagaa lama killee abbaa lama. Killee burtukaanii ishee qofatti goona. Haliiba bishaanii burcuqqoo tokko ammallee bishaan burcuqqoo tokko. Ani baay'ee waan godheef jennaan isin hanga dandeessan godhachuu dandeessan xiqqoollee ani amma daakuu burcuqqoo lamaaf nuusaan godhe yookaan lamaaf gimmaashaan godhe. Kunoo bishaan hanga inni jedhutti itti biqilchattanii hanga inni isin laafutti laafiftanii balleessitanii suuta bishaan xaxxabdi godhachaa hojjettanii kunoo zibdaa abbaa tokko qixxeetti cabsitanitti gootanii yoo zibdaan qabaanne zayitii malaagaa nyaataa tokkotti gootan yookaan fal'aana tokko maankaa tokko jechuudha. Itti gootanii baay'ee tokko zibdaadhaan baay'ee bareeda. Bifti isaatillee zayitii hin dhugu yeroo xaabbaftanii amma akka kanatti walitti qabnee akka gisee addaan harkifnullee
baay'ee tokko bareeda. Laastikii yookiin giddoo kaddaanee daqiiqaa nuusa tokko teessifne walitti deebina. Egaa inni daqiiqaa ruubiin booda kuf ol jedhee yookiin xiqqoo bukaa'ee akka kanatti bareedee inshaallah kukkunnee yookiin akka kuwaasitti mulommolee lafa keenya kunoo akkanatti lafa keenya jechuudha mulommolee. Akka kanattis daqiiqaa ruubii keenye san booda walitti deebina. Kunoo xiqqoo kufnuu jedhee amma garaa keessaa murree baafna yookaan akka deenaatti xixiqqoonaa jechuudha. Hundasaa goonee walitti deebina. Nu wajjin turtii bareedaa. Garuu warri maashina qabdan maashinaa godhachuu hin dandeessu. Warri immoo maashina hin qabne kunoo akka kanatti bareechitanii gootanii kuni sukkaara. Sukkaara irra firfirsannaa sukkaara hin daaktan akkuma nama duqeetitti sirriitti daaktanii maashinatti. Waaw maashaallah. Egaa hundasaa akkasitti marree finnee akka kanatti teessifna ammallee daqiiqaa 5f hanga zayitiin nuuf ho'utti. Zayitiin immoo eega ho'ee kunoo akkanatti ilaallattanii ho'uu fi ho'uu dhiisuusaa. San booda waraqaarra keenyaa achii waraqaadhaan kunoo akka kanatti fuunee keessa buufnaa. Hin badu jechuudha hin caccabu yookaan immoo walitti hin deemu. Maashaallah tabaarakallah wallaahi hedduu tokko bareeda. Keessattuu warri ijoollee qabdan godhadhaa isiniin jedha. Waaw kana fakkaata. Kiloo wallaahi kinoo akka kana fakkaataa xixiqqeessitanii abbaa lama sadiin gootan zayitii ittiin baay'istanii. Maashaallah tabaarakallah yoo baay'ee ol keessatti gootan isin jalaa zayitii dhuga lama sadiin godha zayitii xiqqoo keessatti waa kuf jedha gizee namni umuru kun akka kanatti. Maashaallah tabaarakallah hedduu tokko bareedaa. Warri ijoollee qabdan itti fayyadamaa isiniin jedha. Hordoftootaaf daawwattoota kabajamtoota koo yoo viidiyoon koo isinitti tole laayik sabskiraayib sheer gochuu hin dagatina. Koomentii barreessuu hin dagatinaadha. Chokolaataa yoo qabaattanii daa'imti chokolaataa jaalatti akka kanatti keessa gootanii hojjettu isiniin jedha.